Godaannisa. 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 Godaannisa seenaa. Godaannisni seenaa fayyuu dide kuni. Mee maaluma laata maddi isaa kuni? Kan jedhurraa ka'eetiin qoradhaan baa ture. Qulqulluun argadhes addaan baasee firi. Fakkeenyaaf qabadhaa qabxii tokkoon kaasa. Bara 1850moota keessa Teediroosiin eegale sirni nu facaasa. Erga bara sanaa yoom boqanne tasa darabeen as bahee namuu nu gabroomsa. Kanaaf baduu dida garaa keenya keessa kulkulchee madeessuun dhiigse godaannisa. Karoorri Teediroos kan qabatee ka'e tuqaa sadii qaba qabxii ijoo ta'e. Dursa Oromoo cabsu, Islaama balleessu, tokkummaa bashoota hiddaan gadhaabsu, isa kana ibsa yeroo ofiin of labsu. Silaa kana ture kan qabatee ka'e osoo bakka hin gahin ofii biyyee ta'e. Garuu yaadni isaa yoom duuba deebi'e tarsiimoo qajeelaa Minilikiif ta'e dhagaa dhagaan cabsan jechuun itti da'e goobanaa qabachuun lafaa nutti ka'e. Yoom nutti hambisan? Yoom nutti hambisan mee maal nu qusatan? Gabaatti baasaniiti lammii gurguratan. Kaan intalaa wajjin harka fuudhaa laatan. Sanyii wal makuunis balleessuuf hojjetan. Falaasama taanaan maal nurraa hambifatan? Seexaana mummaadhaa mulquun nurraa gatan. Ah! Gonkuu hin dagadhu gochaa hamaa sana garjabeenya badaa nurratti ta'isan. Keessaa lola aanolee fi kan calanqoo sana bara harmaaf harkisee nu murame san. Godaannisni dhiigee fayyuu dides kana hubadhaa lammii koo ijoon dubbis kana. Guyyaa saafaa ture aduu hamaa keessa dhiigni ka galaanaa yaa'ee lafa dhoosa. Namnis ni qalame meeqatu maamessa gaaf daa'imni iyyi tureen faadhaarra ciisa. Gocha garjabeenyaa qaama suukanneessa kana dhoksaa malee raawwatan bilisa. Ajab! Jireenya hamaa akkaan fokkisa maaltu nu mude qabna abaarsa. Akkuma kaanii nuti hawaasa eessaa nu fide sanyii firaasa. Qoor-qalbiis taanaan yoom hafne tasa Afrikaa kibbaati fakkeenyi isa. Oromoo ta'uun balfamee tasa baqachuutti kan lammii qomoosa. Sammuu na tuqe. Sammuu na tuqe gocha akka malee waan dagatamu madaa gar malee. Huubuma wajjin kan jette sanee nuuf hin dalagu hubadhaa malee hin nyaannu suuba qulqulluu malee. Bara afur guggeesse gajjedhu malee natti jabaate jireenya gare jechuun yaadda'uu waan nurran ture jechoonni akkasiis tooftaan nu gale addaan nu diiguuf yoo nutti hile gargar nu qooduuf kutaatti hiree tarsiimoo jabaan jechaan hiriire. Waan ajaa'ibaa kan nama raaju nama hin qaanfanne odeessu abjuu takka tas beekan guunne mijuu. Maal wanti hamaan kan wal fakkaatu uumaan qaanfanne kan nama nyaatu dhiiga uummataan harka dhiqatu. Of qofaas yookaan waa hubatu uummata bal'aa doofaan tuffatu ilaalcha dhoqqee akkanaa baatu an biyyan bulche jedhan qaanfatu. Darabeen kanaas erga as bahee kan duraa caalaa adduma ta'e karoora duraatti qabxii da'ee barnoota dhorkaa Oromoo jedhe. Yookaan barsiifnee hubatu ta'e gaaffiidha fidu hin nyaatu taa'e uummanni hanganaa yoo lafaa ka'e nurra deebi'a galaana ta'e jechuun dubbate aangoorra taa'e. Tooftaalee kanaan daba diriirse darabee isaatti Haayile Sillaasee waan uufiin illee hedduu mancaasee qabeenya biyyaa fi lubbuus qisaase. Bifa dandaheen Oromoo jaamsee umrii fi tursuudha iccitii dhokse. Dhugaan kiyyoon baay'een kan qophaa'aa ture Oromoo qofaatti xiyyaafata ture. Qashibbir fudhaa warra dhiiga une humna baratee fi hayyoota darare kaan dukkanaan fuudhuun as buuteen dhabame. Lubbuu Oromoo meeqaatu? Lubbuu lammii meeqaatu? Lubbuu qeerroo meeqaatu isaan hin qisaasan? Gochaan jaraa tokko hundi wal fakkaata. Muuxannoo isa dabreeni kan dhufus hojjeta. Warra sammuu dhiphoo garaacha bal'ata nyaatullee waan qufu itti ulkee qarata. Warra seenaa badoo duubni isaa fokkotaa gocha hammeenyaatiin qalbiin isaa gammada. Osoma nu qorquuf dargis kufni ga'e. Warra beelaan dhumetu lafaa nutti ga'e. Warra lafti isaanii dhagaaftiinii ta'e kan arganii hin beekne waan qananiin ta'e. Kanneentu gadoomee kunoo nurra ba'e. Woboo koo maal wayya balaan nutti bu'e? Oromo maal wayya balaan nutti bu'e? Woboo koo maal wayya balaan nutti bu'e? Haala kana hundaa waa lamarraan bare. Gochaalee amma jiruu fi seenaa sabaa laale. Waan hedduutu ture kan jarri awwaale. Lolli sammuuf qalbiis gaafni nu eegale bishaan keessaa bahan jarri kun jedhame qees abbaa baahireen bara barreeffame. Seenaa dhugaa dhoksuun sobni tarreeffame yakki maqballeessi nurratti hojjetame. Gochaan isaa fakkaatu san du'aan arrabsu. Garuu warra jiru sanyii isaa hin dhiisu. Hifadhee irra darbu seenaa koos barsiisu. Ka diinni micciiree dabsee namaaf ibsu. Jabinaan hojjennee nuti kan sirreessu. Kan diinni micciiree dabsee namaaf ibsu. Jabinaan hojjennee nuti kan sirreessu. Qorii goonni nyaatee lubni akka hin nyaanne. Nama dabruun ooltu wanta osoo hin beekamne. Adaraa lammiin koo diina akka sodaan. Gadheen seenaan beekne nutti kan taphanne. Maqaa misoomaatiin karaa nutti banee gadda seenaan dhumne akka nun teessifne. Oromiyaa tana nu dhiigaan as baafne maaster pilaan sabaaf tasa akka fudhanne. Oromiyaa teenya nu dhiigaan as baafne maaster pilaan sobaa tasa akka fudhanne. Durirraa eegalee hanga irra gahutti Oromoon hin bulle. Durirraa eegalee hanga irra gahutti Oromoon hin bulle nyaapa sodaateeti. Wareegama qaalii biyyaaf kafaleeti kabajaan maqabnu uwwise qobootti. Kanaaf qeerroon ka'ii abdiin sabaaf biyyaa hubadhu waan jiru si malee baan biyyaa kalammiif dhaabbatee mul'isu Oromiyaa. Woboon cinaachi kee wanti isiniin jennu walgahiin keenyaa fi keessan isin oolu. Mallattoo siif kennaa bakka itti wal garru bobaa diinaa jala dahannoon qotannu. Akka salphamatti diina kokkee qabnu. Gaara bichuu jalaan gullallee yoo baanu urufa boombiitti yeroo waliin dhufnu. Gaara bichuu jalaan gullallee yoo baanu urufa boombiitti yeroo waliin dhufnu. Nu arguu dandeessu dirree yeroo baanu cidha bilisummaa gaaf waliin dhiijifnu. Cidha bilisummaa gaaf waliin dhiijifnu. Hawwiin koos hawwiin uummata Oromoos bilisummaadha. Oromiyaan ni bilisoomti. Buttaa oda. Injifannoo uummata Oromoof.